Guyyaa har'aasii odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kanaa baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaan har'aa Diseembarii 20 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Obboloota gaaffii na gaafataniifan deebii deebisa. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiini obboleettiin tokko akkas jettee na gaafattee bahaareen karaa baankii maaliif hin dhiyeessine jettee na gaafattee jirta obboleettii kiyya. Bahaareen ammaa fi karaa baankii weebsaayitii irratti gallakkifamee hin jiru waan ta'eef kanaaf hin dhiyeessine. Gara fuulduraatti yeroo weebsaayitii irratti gallakkifamee qabadheetan isiniif dhiyaadha. Akkasumas immoo kan Dubaayii dhiyeessaan jirtu obboleettiin naan jette kan Dubaayii dhiyeessaan jira asuma keessa jira waan ta'eef viidiyoo jalqabaa kaasaa amma dhumaatti dhaggeeffadha. Gaaffiin isin gaafattanis achuma keessa jira. Sharafni maallaqaas achuma keessa jira waan ta'eef viidiyoo tooraan daddabarsin dhaggeeffadhaan isiniin jedha obboloottan kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiiba 54 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiiba 71 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Kanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 248 tuqaa saantiiba 39 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundi sternii tokko 203 tuqaa saantiiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 196 tuqaa saantiiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 217 tuqaa saantiiba 42 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankii yuuroo tokko 178 tuqaa saantiiba 85 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 185 tuqaa saantiiba 66 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 603 tuqaa saantiiba 94 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kuweet diinaara tokko 498 tuqaa saantiiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484 tuqaa saantiiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalli tokko 49 tuqaa saantiiba 50 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Saawudii riyaalii tokko 42 tuqaa saantiiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaayii diraamni tokko 50 tuqaa saantiiba 55 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin
Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 93 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalii tokko 482 tuqaa saantiba 84 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 42 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalii tokko 49 tuqaa saantiba 86 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 261 tuqaa saantiba 87 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaaruuppiidha. Indihaaruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 57 tuqaa saantiba 70 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi hamma xumura qophii kanaatti na wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.